Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Saalihaa MTube jira jirtuu, nagaa keessanii? Alhamdulillah. Inshaallah hadha gatii algaa yookiin siree kana viidiyoodhaan isinitti agarsiisee, akkasuma gatii isaas, meetira meeqa akka ta'e hunduma isaa inshaallah kan waliin ilaallu ta'a. Sana duratti garuu warroonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii subscribe godhaa, like, share gochuun hin dagatinaa. እና በተለይ like gochuu hin dagatinaa. Barakallahu fiikum. Akkasuma subscribe godhaa. Egaa namoonni tokko tokko gatii algaa, kumsaaxinii, biffee waan akkasii nu dhiyeessi jedhaa turtanii, inshaallah viidiyoodhaan illee isinitti agarsiisa, gatii isaallee isinitti himaa. Warroonni ajajachuu barbaadanis inshaallah qodaa qulqullina qabu isiniif hojjechiisuu nan danda'a. Egaa siree kana hiriyaa yookiin hordoftuu kiyya tokkotu hojjetattee, keessumaa immoo hordoftoota kootiif gatii isaa waliin isiniif hima jedhee asirratti isinii dhiyeesse. Egaa akkuma argitan, maashaallah, kana fakkaata siree yookiin algaa baay'ee tokko bareedaa miidhagaa ta'edha. Sireen kun meetirii meetirka 80dha. Baay'ee tokko bareeda, maashaallah. እና koosmoo yookiin kumsaaxinii tokko waliin kunoo kan inni jiru walumatti hojjetame jechuudha. Gatiin isaa birrii 70,000, birrii Itoophiyaa jechuudha. እና wanti hundinuu dabalaa deemaaraa. እና birriin isaa kana fakkaataa. Inshaallah namoonni hojjechiifachuu barbaadan illee isinii hojjechiisee godina Jimmaarraa ganda ganda, waradaa waradaa kamirrayyuu isiniif qaqqabsiisuu nan danda'a. Lakkoofsa asirra jiruun hello jedhaa. Akkasuma gatii meeshaalee baruu barbaaddanis comment jalattis ta'u keessaan na gaafadhaa inshaallah. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, assalaamu alaikum.